booneen fincooftee. Wai Sumayya. Qoy Sumayyaan sirii Yemenii jiran jennee qoy. Namicha tokkotu uffata ergifate. Uffata ergifatee walgahii deeme uffata hin qabu. Walgahii deeme hiyyeessa abbaa qabeenyaa ergifate. Maal jedhee abbaan qabeenya sun maal isaatiin uffata koora teessee beekadhu jee uffata walgahii waan ta'eef guyyaa guutuu abachaa oolaare abbaan uffata yoo ta'e abbaan uffatas walgahicha keessa jira inni uffata ergiseefi yoo aabate namni amma kun hin taa'e inni akkam bu'a. Amma namichi abbaan uffata walgahii keessaa ol ka'eeti hee jennaan inni uffata ergifate yoo harka isaa ol qabee sidduun dhaabataa mirenna taa'i maaf dhaabatta uummata mana keessaa. Lakki ganama uffata koorran taa'inaan jettaniitu gooftaa koo kanaaf hin sodaa'e je. Lakki baa taa'in akkasin jenne je. Lakki gooftaa koo waan amma dubbattan boodan dubbattanii je. Indeen na shakkitamoo ani ganama dubbadhe malee amma dubbadhe je. Sini galee. Han amma dubbattanii gooftaa koo kanaaf sidhamanuu dadhabee jenne. Indee isan ganama dubbadhe amma sammuutti qabattaare taa'ee uffaticharraa'e. Sumayyaan immoo engaddaa Yemen jira jette. Haramoo Itoophiyaa keessaa uummata reebdi. Amma kana jechuun maal jechuudha beektu? Akka namni sun ufgatuuf akkas jette Sumayyaan malee Yemeniin hin seenne jechuudha. Moo ayyuutu Yemen deeme no ayyuu achi Itoophiyaatti reebdee? Innaa lalla. Booneen durumaan dabeetti beektu namni heeyyoo feesh gootu. Ani boonii sana garaana nyaatte. Ani warra kaa booneen garaana nyaatte isheen tokko jabduudha iyyuu maali uummata xiffiitiin xafaxafee jira bishaan jennee ayyuu xafaxaftuure maa hidhamte teessire kana dabar leenci gaafa ka'u siiniilu leenci bari tuttuqtee ani goota ani gafarsa ani maalidha jettee agtee tuttuqtaa bar inni garuu gaafa ka'u leencummaa sitti agarsiisa dhugaa rabbi. Sumayyaa yeroo baay'ee mana isheellee agite utuu waan takka hin je'in galte gaafa dura har'a garuu agite irratti finceessiste manuma isaaniitti agite fibar manuma isaaniitti agite finceessiste kana maa jettu gasin hindawum ijoolleen keenya immoo jedheen ta'e maatti beekta kanaaf si jaalannaa bar Sumayyaa kanaaf ati jabduu sin jenne bar Sumayyaa waa baay'ee sirraa baranneettu jechuun jabummaa hin jedhamu. Dubartiin tokko jabduu kan jedhamtu ka abbaan manaa isheellee irratti fuudhee ka ijoollee ishee walitti qabattee teessee akka seera amantaa islaamatti afur waan eeyyamuuf sanallee ifama gootee fi jireenya ishee gaggeeffatte kun dubartii jabduullee jedhamti. Ishee akkasiirraallee barannellee jenna malee barumsa ijoollee fudhattee siifachi fiiguu warra baranneen qabdu isaan kijibiina dhugaama walitti himna dhugaa rabbi isaan kijibiina amma ijoolleen warra akkas jettanii waa baay'ee sirraa baranne wayitee isaan kijibiina ijoollee baannee siifachi deemuu irraa baranne no irraan baranne garuu jabummaa baranne obsa baranne isheerraa obsa baradhe ani dhugumatti yoo dubbachuu barbaade obsa baradhe obsa maaliif waan baay'eetiin cigdi ayyuun kun waan isheen gadda maal jette ishee kan maalum madaamiitiin lafa maxaragaa si godha jettee bar kana hunda kanatu yoo akka ishee reebamtu ishee godhe har'a bakka qaxaqaxxee lafa keessa gaara fecee mataa ishee kana adda babbaaftee lafa keessa ulicha eessaa fiddee baarzaaf na hundee baarzaaf walla birbirsaa አይደለም baarzaaf አለ baarzaaf warabi mukichi baarzaafi ka manni ittiin ijaarame irraa hafe na fakkaata mismaara ofirraa qabaabe ebade ho'a kanaan maaltu tumamaa ebade garuu Itoophiyaa hin ho'aan qorraame dhugaa rabbi anaa yaatu boole anaa yaatu jaartii ati ooshetti musa iddootti heerumteette gaaffii ajaa'iba gaafatte Sumayyaa maali booneen kun bakkuma xilliq akkuma titiisaa xilliq bakka ibniin qabdu bara maal jetti goddanyaa Saidoo baalabeete goddanyaa Saidoo baalabeete itti bari isheen ati siin Saidoo ma oosheessi fuudhanna goddanyaa baalabeete Saidoo goddanyaa baalabeete baalabeeteen kee abadoo akkatti si batabbatte qaba hima salphatte ayyuun egamu maal jette ija uummata asbaate maaluma jette asbaata gamma ayyuu ija keenyatti ani hanamti intala kana nyaate immoo intala ishee uffata adii kana goddanyaa Sumayyaa ana fakkaatte
ishee tooftaatiin hiisise. Dhugaa rabbi. Jechuun otuma qaamaan akkatti Sumayyaa itti dhaqxeellee akka isheen suma ayyuu mootu ni beeka. Dhugaa rabbi hin mooti. Qallaalitti mootiyyuu akka ajaa'iba ishee mootii dhugaa rabbi jechuun namni yeroo hunda afaan kana baay'atu yookaas immoo nama arrabsuu nama rukuttuutti fiigu humna hin qabu. Akka boonee kanaatti. Booneen kun afaan ishee maashinii mana kana keessaa uffata miicuu tokko gartanii dhiisuma hin dadhabus afaan ishee. Garuu sodaattu engaddallee ayyuun ishee biratti jaartii Sa'iidoo tumtee jennaan birratti baqattee badde. Har'allee isheen kun dullaa fidattee funaan ofirratti feeshboota na fakkaata. Tampileelii gubbaa jira waa feesheen tokko maaloodha inni. Sa'iidoon gubatee dhugaa rabbi. Amma warri ayyuu jibbitan baga gammaddan congratulation namoota baay'ee jibbaayyuu. Boonelleen jaalattu ijoolleen keenya boonellee jibbitan isin beeka. Congratulation fiish har'a sirbaa bultan kushinaa madaamii keessa. Har'a Sumayyaan bakkuma ijoolleen keenya yaaddu guutteefi. Amma Sa'iidoo Yemen jira mini niitii Itoophiyaa arti nadhoon lama Itoophiyaa arti inni Yemen hin jira. Kasiibi. Ebate. Carraa Sa'iidoon gaafuma Itoophiyaatti achi galee Chaayinaa dhaqee dhufe waanuma inni Chaayinaa sanatti qammasee dhufe rabbiin haa beeku dhugaa rabbi. Ergasuma jireenya nagaa jiraachaa hin jiru. Hinda'uma ayyuun kun baay'ee garaara nyaatti. Amma kanaa booda Sa'iidootti maa itti deebiti maal jettee simmoo as baatee nuti hin dubbatiin ayyuu lammoo ciminnatii keessi agarreerra bakka. Afaanumaa illee dubbattu jala teessee caljitti bara yeroo isheen kaballaatti dhaggattu. Walitti utaal ture akkoo erguma hidhamtee ayyuu dhugaa rabbi. Maqaanu nyaatte ati ayyuu. Maqaanu nyaatte. Tuba jabduu keenya dhiirayyuu edaa ati ganteen nama rukutta. Ganteen nama rukutti beetu abbaan isaa biratti argin gantee gootee ilkaan farraa darbiti malee jabinnatiin qabdu jechuudha. Dabeettiidha yoo har'a ishee arga akka ayyuun dabeettii taate. Kanaafuu dabarre ayyuu baqattan hin baqatina. Dhugaa rabbi hin baqatina qabaatuma agartanii onnee fi har'a. Hinda'u otoo jagna taate bakkuma hidhamte sanatti akka tokko taate lolti ture. Garuu dabeettii waan taateef caljette. Ani suuraa boonii yeroo argu kolfa dhugaa rabbi. Gaafa jaarri lama amma isaanii waa isaan rakkoon qabu. Boonee kana maaluma gidduu tirtirsee rakkisaa jedhanii bara. Maalumatu gidduu fiigsee reebsisaa jedhanii bara. Hinda'u obboleettiin Sa'iidoo har'a baay'ee gammaddi. Dhugaa rabbi. Baay'ee gammaddi. Maatiin Sa'iidoo hundi baay'ee gammadu. Kana booddee Sumayyaa kabajaa itti godhu mataa itti baatu. Duraan ishee kabaju waan ta'eef daraan ishee jaalachaafu kana booddee maaliif jabinnatti ishee agarsiifte, ciminnatti ishee agarsiifte. Maal akka taate, dubartii akkamii akka taate, obsituu akkamii akka taate amma kun agarsiifte jechuudha maatii Sa'iidootti illee. Daraan ishee jaalachaafu bakka. Maaliif suma har'aa kana ganama eessoo jette biyya ishee achitti dhufee situma jetti bara. Abbaa fi qataa oola waan ta'eef achitti dhufee si qataa itti obboleettii Sa'iidoo. Kanaafuu kana yeroo argan maatiin Sa'iidoo baay'ee akka gammadu jechuudha. Badeen salphanne kaa.